Israa hoggaa je'an, amna Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam Masjidul Haraam irraa gara Masjidul Aqsaa godhe saniini Israa'a je'aniini. Amna tanaani Israa'a je'aniin. Buraaq waan je'an Nabiin yaabbii takka Rabbi fideefii, yaabbii san yaabbatee gara Beytal Maqdis amma Filisxiin keessa jiru kana deemee achirraa gama samii ol kore duuba. Nabi aleyhi salaatu wassalaam Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin sullama godheefii Rabbi isaa qunnamuudhaaf, Rabbi wajjiin maqoo bahuudhaaf Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam achiin ol deeme. Waan nam tokkolleen takkaa isa dura anbiyaan tokkolleen arkatee hin jirre, walaa darajaa takka ta malaaykalleen hin arkatee hin jirre Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabii keenyaaf kennee halkan kana keessa salaata shanan fardii irratti godhee aayaata adda addaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa godhe waan ulfaataa jannata guyyaa san ijaan arge Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam, ibidda yeroo san ijaan arge, namoota tokko tokko ka yakka ulfaataadhaan azzabaman guyyaa san arge Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Sidratul muntahaa je'anii muka zaabarra guddaa ka firiin isaa jahla okkotee gurguddoo irra guddattu ka baalli isaa gurra arbarra bal'atu jedha Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam. Guyyaa kana arge. Beytal Ma'muur jedhanii mana tokko samii tana keessatti Nabi, Sallallaahu aleyhi wa sallam, ka guyyatti malaaykaan kumni 70 seenanii Rabbi abbadan, Jibriil akka Rabbi uume irratti isaa gofla 600 qabu guyyaa san arge. Laqad ra'aa min aayaati Rabbihi al-kubraa jedhaniini. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa achirraa ol fuudhe. Mi'raanyi maal jedhaniini? Israan egaa amna takka ta Rabb Nabi Muhammad lafarra amna godhe Makkaa fi Beytal Maqdis jidduu amna Nabi Muhammad deeme san sallallahu aleyhi wasallam sani amna saniini Israa'a jedhaniini. Mi'raanyi immoo amna Nabiin aleyhi salaatu wassalaam amna samiidhaa ta Nabiin lafarraa gama samiidhaa amna godhe. Lafarraa Beytal Maqdis irraa gama samiidhaa Nabiin aleyhi salaatu wassalaam amna godhe, amna saniini Mi'raaja ja'aniini. Laqad hadasat haadhaani rihlataani, halkan tokko keessatti argame amni tun, amma halkanuma tokkotti argamte tun. Halkanuma tokkotti Nabi sallallahu alaihi wasallam Beytal Maqdis irraa, Masjidul Haraam irraa deemee Beytal Maqdis dhaqee, achirraa gama samii ol bahee, waan silaa laaluu barbaachisu hunda laalee, halkanuma tokkicha kana Makka deebi'ee Makka bule Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Halkanuma tokko keessatti haalli kun argame je'aniini. Bakkiti Israa'ni irraa argame tuun, bakkiti Nabi irraa amna eegale masgiidumarraayi gama masgiidaa. Amni tun masgiidumarraa eegalamtee masgiidumarra xumuramte. Masgiidul Haraam irraa gara Masgiidul Aqsaa, achirraa gama samii, samiirraa gama Masgiidul Aqsaa, achirraa gama Masgiidul Haraam jechuudha. Amnitis akkuma akkuma deemsaati, galti isaatis akkuma deemsaa sanitti karuma san gale Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Eessarraayi argame? Odootuman ani rafuu jee Nabi sallallahu aleyhi wasallam, toora Masgiidul Haraam Ka'abaa kana bira anumaa rafu achitti malaaykaan itti dhufanii onnee isaa baqaysan Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Baqaysanii waan tokko tokko irraa waan tolchan tolchanii, iimaana itti godhanii, iimaanaa fi waan tokko tokko itti humnanii, itti takashanii, nat deebisanii tolchanii halkanuma isaan kutaniin duuba. Torbaan tokko ciisi, baatii takka ciisi, opporeeshiina Rabbi biraa godhame hedduu ka ilma namaa kanaami duuba. Hangana boqonnaa fudhadhu hanga madaan fayyituu waan jedhaniimi. Achirraa yoggaa amna tana deeme Nabiin sallallahu aleyhi wasallam maaltu argame duuba? Beytal Masjidul Haraam kanarraa ilaa Masjidul Aqsaa kana waan yaabbatee deemu fideef Rabbiin. Amna kana miilaaniimi ka deeme duuba. Amna tana waan yaabbatee deemuun Rabbiin fideef subhaanahu wa ta'aalaa. Maal jedhaniin maqaan isii? Buraaq jedhaniini. Waan tokko ta harre irra guddoo ta gaangee irra xiqqoo jedhan Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam. Bifti isiis waan adii. Amniti isii immoo hizaaba irra jarjartuu duuba. Ni bararti jedhaniituma himuu qofaatu irraa hafe malee bakkuma ijaan laaltee agarte miilli isii achuma bu'a jedhe Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam. Akka waan bakka ijaan agarte san utaalchi isii achumarra dhaabbata. Tara lamaanis akkasi. Amna hedduu jarjartuu taate. Amna kanaan Nabi aleyhi salaatu wassalaam gama Beytal Maqdis deeme. Maaliif godhamte wanni tun? Sababaan isaa maali? Nabi sabbarsiisuuf ijaate. Yeroo isii yeroo rakkoodha duuba. Yeroo wanni kun keessa dhufe, yeroo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hedduu rakkatee cinqame, biyya Makkaa keessatti hacuuccaan hangana hin je'amne Nabii keenya mudatte alayhi salaatu wassalaam. Karaan hun hulaan hundi itti cufamte. Hulaan ilma namaa hundi cufaa taate. Qureeshiin hulaa itti cufatte, hulaa amantiidhaati. Biyya Xaa'if dhaqee, yoom Xaa'if sun na qeebalte je'ee sooreyyii manguddoo Xaa'if dhaqee, Xaa'if irrattis rakkoon akkas daranii Nabi mudattee harkalleedhan Nabi aleyhi salaatu wassalaam harkallee itti raatanii halkalleedhan dhawan duuba. Ijoolleen magaalaa gubbaadhaa, ijoolleen iyyaalloon Nabi sallallaahu aleyhi wasallam haga harkaan dhawan takka gahe hedduu xiqqaate Xaa'ifitti duuba. Biyya Makkaa keessatti haajalumaa didanii malee gandi hurree adeerran waan ta'eef harka laatanii waan tuyne duuba. Yeroo amatuma kana keessa adeerri isaa Abii Xaalib ka hedduu gargaarsa isaa kennaa ture aakhirame duuba. Warri isaa Khadiijaan ta jalqaba akkuma amantiin dhufetti itti amante, yeroo rakkoon takka takka argamte Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam rakkoo takka takka fidee isirra fidee mana isatti galee wajji booharu, isiinis amata kana keessa duute. Amanni kun maal jedhame seenaa Nabii keessa sallallaahu aleyhi wa sallam? Amata gaddaa jedhaniini. Aamal huzni jedhanii akkasi katabamaadha duuba. Bara gaddaa jedhan akka Nabii keenyatti aleyhi salaatu wassalaam. Gara goru wallaalee Xaa'if irraa ilaa Qarna Sa'aalib, Makka irraa ilaa Xaa'if kiiloometira 70 ol Nabiin deemee achirraa gamana deebi'ee isaa haala rakkoo kana keessa jiru Israa wal Mi'raaj kun dhufe duuba. Maal jedhaniin? Nabi booharsuudhaf jedhaniin. Yoo hulaa warri dachii cufates hulaan teenya banaadha jechuu agarsiisuuf. Yoo warra dachii kana biratti ulfinaa fi kabajaa dhabdes nu biratti kabaja qabda. Izan amma dadhabbii haala namni amma si dura dhaabbate kana qofa laaluu osoo hin taane amni tee fuuldura dheertuudha dheeressii laali. Warri dachii si didus warri samii si qeebalee jira waan ju'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabii keenya Muhammad ittiin booharsuudhaaf, qalbii isaa jabeessuudhaaf, qalbii isaa cimsuudhaaf, akka qalbiin isaa hin cabne qalbii isaa cimsuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haala kana taasise jechuudha. Yeroo dachiin dukkanooyte Nabiirra sallallaahu aleyhi wa sallam ifa karaa fiitii garsiise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Israa wal mi'raaj ja'an kun sa dhiiroo manaama moo? Moo ruuhumaan Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam deeme moo ka maqaamni lafa jiru? Moo qaamumaan deeme waan ju'u laaluu nama barbaachisa. Namoonni tokko tokko ka akka manaamatti fudhatanii jira Isra'a kana duuba. Ilaalchallee ka akkas lafa kaayan. Manaama yoo ta'e atilleen raftee samii ni baata, raftee biyya takka ta feete dhayxa, manaamni mu'jizaa hagas hundaa hin qabu inni duuba. Akkanuma kanaami waan hangas hunda gatii itti godhamee lakkaawamuumi. Laafa jechuu osoo hin tahin mu'jizaa kophaa ta addaa ja'amee waan laalamuumi. Namuu manaama ni arga. Amniti Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam deeme tun amna gartee ruuhiin isaatiis qaamni isaatiis tama Nabiin qaama fi ruuhiinis wajji deeme malee manaamaa miti. Amna manaamatii miti. Zaatuma Nabii. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Subhaana alladhii asraa bi'abdihii hoggaa ji'u manaamaa miti. Gabricha isaa gabricha isaa Muhammad sallallahu aleyhi wasallam amna gartee Beeytal Maqdisii fi Ka'abaa jidduu kana deemsisee achirraa ka samii baase hoggaa ji'u Rabbiin ruuhiidhaa miti duuba. Zaatuma Nabiiti aleyhi salaatu wassalaam deemee Israa'a fi Mi'raajni kan argame qaama fi ruuhii Nabiitinis manaama osoo hin ta'in zaahiraan Nabiin aleyhi salaatu wassalaam amna Nabiin godhe santu maal jedhaniini Israa'a fi Mi'raaja ja'ama jechuudha. Zan Israa'ni Mi'raajni Nabiin amna tana deeme tun, amni inni Beeytal Maqdisii fi Ka'abaa jidduu deeme, ta achirraa samii kore tun, waan manaaman rafee manaaman arge osoo hin tahin, waanuma amna Nabiin qaama isaatiin deemee deebi'e jechuudha duuba. Mu'jizaa guddoo hammanaa ta Rabbiin Nabii keenya aleyhi salaatu wassalaam sabbarsiisuudhaaf yooawu obsisiisuudhaaf Rabbiin Nabii keenyaaf kenne aleyhi salaatu wassalaam. Wanni inni amna tanaan deeme Beeytal Maqdisii fi Ka'abaa jidduu Buraaq waan jedhan san yaabbatee deeme. Akka namni suuraa Buraaq jedhanii wayii gartee waan takka ta fuulli fuula namaa godhanii gofla Akkanuma namni waan fakkeeyse malee akki nabiin silaa tilmaame hadiisatti yoo dhugaa taate beeylada geejjiba tokko ka yaabbatamu harre irra guddaa Gaangee irra xiqqaa je harree fi gaangee jidduu je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geejjiba wayiiti waan yaabbatamaati. Waan akkasitti namni itti yaadetuma waan bareedu takka kaayee buraaq jedhee namni hedduu manatti illee fannifataa ture beeku. Manatti illee fannifamaa ture, akkas godhaa ture. Waa waan akkasiitiimi. Nabiin amni tun ka inni ittiin amna godhe isiisaniini. Amna ajaa'ibaa ta qilleensi isii nama sodaachifne. Subhaanallah. Fardallee yaabbatee yoo deemuree namni sodaata. Xayyaarallee ta'ee tasi sossoofne. Nin rafaa fi nin dhagayaa tan beeyne amna ajaa'ibaa amna sani amni nabiin deeme kun alayhi salaatu wassalaam amna mu'jizaa ajaa'ibaa duuba. Ariifannaan isiidhaa ariifannaa ajaa'ibaati. Amniti waan sanii akka isin itti ariifattu, akka isin itti jarjartu, bakkuma ija isiitiin laalte miilaan dhaabbatti jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hanga ijji si gartu takka hogga dhaabbatti. Miila isii asirraa yogga fuute bakka ijji isii garte san dhaabbatti. Achirraayis bakka ijji isii garte. Amni isiidhaa akkana turte duuba. Duuba buraaq san yaabbateeti Nabiin alayhi salaatu wassalaam amna san deeme duuba. Sifti akkaatan deemsaa sun akkami? Akkaatan deemsaa maal fakkaata yoggaa jenne, akkuma amma reefu jenne san Nabiin Beeytal Masjidul Haraam irraa ka'ee Buraaq yaabbatee gama Beeytal Maqdis deeme. Jibriil ammoo amniti isaa waa ta yaabbitti haajamtuumi duuba. Jibriil ammoo Nabii wajji saahiba amna tana keetti. Inni immoo goflaa qabaa, bararuu dandaha, amna Rabbi isaa kenneen deema duuba. Karaan deeman tokkuma haa ta'u malee amniti Jibriil Nabi wajjiin waan kana yaabbatee waan waan akkanaa fakkaatu yaabbateetimi. Inni kan deeme gofluma isaatini. Nabiin aleyhi salaatu wassalaam waan kana yaabbatee deemee Beeytal Maqdis hoggaa dhayne akkuma namni farda isaa hidhatu akkasumatti Beeytal Maqdis kanatti hiinee jedha Nabii aleyhi salaatu wassalaam bakkuma anbiyaan dur itti hidhataa ture. Wahiitu jira jedhan, waan qaawa wahii ka itti hidhatan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam bakka sanitti hidhee achirraa gama mi'raajaa ol bahe. Riwaayaa garitti anbiyoota achi salaachisee jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Anbiyootuma dhume kana quduraan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa quduraan isaa jabduudha. Imaama ta'ee salaachisee achirraa mi'raaja gama samii ol kore Jibriilin wajjiin. Jalqaba samii duniyaa dhufan hulaa dhadhawan duuba. Banaa nurraa jedhanii, samiin hulaa qabdi jechuu nuu hime Nabi alayhi salaatu wassalaam. Nam tokkollee nu abbaan fedhu jara lamaan kana yoo ta'e malee, malaayikota Rabbiin hayyameef yoo ta'e malee, namni samii keessa ol seenuu danda'u hin jiru. Abbummaan fedhee oli. Namni hawaa kana keessa urjii takka takka laaluudhaaf dilli amma hawatti dhume kun urjii takka bira hin dabarree beeku. Ammoo samii seenuuf abbaan fedhellee seenuu hin danda'u. Samiin hulaa qabdi jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Jibriil hulaa dhadhawee nurraa banaa jee bar. Eenyu boo jedhaniin, ana Jibriili jee. Namni hoggaa hulaa takka dhadhawu, ganda tokko dubbisu, eenyu hoggaa jedhan anaa osoo hin ta'in maqaa isaa himuu barbaachisaa jedhan. Ana Jibriili jee. Malaaykichi wardiyyaa kun dubbiin isa dhibee, Hay. Namaa si wajji jiraa jeeni. Jibriil takkaa hayyama gaafatee hin beeku. Samiis deemuufis, bahuufis, deebi'uufis hayyama malaaykaa gaafatee hin beeku. Malaaykaa keessaa namni guddaan afdalul malaaykaan Jibriil faa jedhan. Hayyama Rabbuma sarraayi fudhata malee wardiyyoota jiru kanaan hulaa narraa banaa, hulaa cufaa jechuu takkaa je'ee hin beeku. Maaltu wajji jiraa Jibriil maaliif arra hayyama gaafataa? Maal namaa si wajji jiraa jee malaayikichi duuba. Ee, Muhammadiin na wajji jira jee sallallahu aleyhi wasallam. Maali waamichaa godhameefi? Ursila ileeyhi jeeni. Waamichaa godhameefi? Ee, waamichaa godhameef. Hulaa irraa bane duuba. Hulaa irraa banee malaayikichi hulaa samii duniyaa ta duraa tana yoggaa ol seenan Aadamiitu taa'u jira duuba. Abbaa keenya Aadam aleyhi salaam. Jibriil jara kana wajji wal barsiisaa ture, kun abbaa kee Aadami, wajji wal baradhaa jeen. Irra salaammate Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Aadam salaamtaa deebise. Baga nagaan dhufte ilma kiyya gaarii jee duuba. Yaa ilma kiyya bareedaa, ilma ayaa qabu jedhaniini. Ilmi ilma tokkuma tokko Rabbi ka ayaa namaa godha. Ilmoo isin hortan hunda Rabbi ta ayaa isinii haa godhu duuba. Ilma kiyya ka ayaa qabu, ilma kabajaa qabu, ilma darajaa qabu. Baga nagayaan dhufte je'een je'een Nabii keenyaan aleyhi salaatu wassalaam. Nabiyyummaa Rabbiin isaa kenne tana ni maal je'een salaamtaa deebiseefi. Marhaban bil akhi ibni saalih wan nabiyyi saalih jeen. Nabiyyummaa Rabbii isaa kenne tanalleen isa gammachiisee ammallee dhufiinsa inni gama samiidhaa ol dhufe kanaanis abbaan keenya Aadam nabi gammachiise aleyhi salaatu wassalaam. Kana bira dabree Nabi aleyhi salaatu wassalaam abbaa keenya Aadam bira hogga dabre akkuma kana samii lammaffaa hoggaa dabran hulaa dhadhawaniitu baniinsa gaafatan ammas Jibriil akkuma ta duraa sanitti eenyu boo ana Jibriil maal namaa wajji wajji jira ee Muhammadiin na wajji jira ergaa itti godhame ee ergaa itti godhame irraa banan eenyu jira as keessa amma Zakariyyaa fi Iisaa fi Yahyaatu jira duuba. Samii lamaanii kana keessa Yahyaa fi Iisaatu jira ilmaan habooti jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isaan kana wajjiin salaamtaa godhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Isaanis salaamtaa deebisanii marhaban bin nabiyyi saalihi wal akhi saalih jedha isaan dura. Obboleessa keenya gaarii bakka bareeda dhufte ishoo baga nagaan dhufte jedhaniin. Amna tana Rabbi subhaanallah anbiyaa kana wajji nabi wal barsiisaa ture. San bira yoggaa dabre samii sadaffaa dhufe Yuusufii jira jedhan. Samii sadaffaa keessa nabi Yuusufii jira nagayaa rahmani isarratti haa jiraatu. Irra salaammate nabiin salaamtaa deebise marhaban bin nabiyyi saalixi wal akhi saalih jechi isaanii tokko ture. Kun isaan itti nabiin dhiheessan nabiyyii bareedaa nabiyyii gaarii obboleessa keenya gaarii jedhan obboleessa keenya qaalii baga nagayaan dhuftee je'anii dhiheeysaa turan Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Samii afraffaa keessatti Idriis arge. Akkuma jarri kun je'een jechuma san je'eeni marhaban bin nabiyyi saalih wal akhi saalih. Samii afraffaa samii shanaffaa keessatti Haaruun obboleessa Muusaa aleyhi salaam Nabi Haaruun arge Nabi aleyhi salaatu wassalaam inninis salaamtaa irra deebisee gammachiise. Samii torba samii jahaffaa keessa Nabi Muusaatti dhufe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muusaan samii torbaffaa keessa jira, samii jahaffaa keessa jira. Irra salaammatee salaamtaa jalaa deebisee baga nagaan dhufte nabiyyii gaarii obboleessa keenya kabajamaa je'eeni. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaa Muusaa bira ol dabre Nabi Muusaan ni booye jedhan. Maalif boocha yaa nabi Muusaa maalif boochaa je'aniini. Wanni na boochise mucaa na booda ergame kana ummata sarraa ka kiyyarra hedduudhaa jannata seenanii saniin na boochise je'een. Isatti hinaafullee osoo hin ta'in amata ambiyootaa sila akkas harkadhe jechuu ture. Mucuma xiqqaa nu booda ergame kana ummata sarraa ka ummata kiyyarra hedduudha jannata seenanii saniitu na boochise jee. Ni hawwe jedhan nabi Muusaan aleyhi salaam sadarkaa nabiin keenya arkate san hawaasni isaa guddaan jannata seenuu silaa hawwii qaba ture san hawwee darajaa saniif hawwee nabi Muusaan booye jedhan duuba. Achi bira yoggaa samii torbaffa dabre nabi Ibraahimii jira. Nabi Ibraahim irra salaammate nabi alayhi salaatu wassalaam. Nabi Ibraahim akkuma jara kaanii marhaban bin nabiyyi saalih wal ibni saalih jeen inni duuba. Nabiyyii gaarii ilma keenya ilma kiyya gaarii Baga nagayaan dhufte baga hiree tana carraa tana baga rabbi sii kenne je'aniini samii torbaffaa tana yoggaa gaye jibriililleen jalaa hafe nabi jalaa duuba asii ol tiyyan dabartu je'eeni nabi achi bira dabree sidratul muntahaa je'anii bakka sidratu qurquraa jechu sidraan kun muka ajaa'ibaa ka rabbi bakka sani godhee muka san bira yoggaa gaye jibriil jalaa hafe je'an duuba. Nabiin ammoo achi bira dabree Rabbii isaallee qunnamee arge moo dhagarreen suni khilaafa sahaabaa keessallee jiru. Rabbiin akkamittiin arguu dandaha? Ifaa namni ni argaahii jee jedhan Nabiin alayhi salaatu ifaa guddaa tokko yommuu fuulatti dhaaban ifaa san keessa waa arguu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Akkana jeen jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam hal ra'ayta rabbaka jennaan akkamii arguun ta'a ifaa arguun ni ta'a jee jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Achi bira dabree Nabi alayhi salaatu wassalaam darajaa malaayikaan kunilleen hin gahin gahee Rabbiin achirraa wahyii itti godhee salaata shanan irratti dirqama godhe duuba. Salaanni fardiin shanan samii torbanii ol gaafa nabi Muhammad dhaqe alayhi salaatu wassalaam Rabbiin achirra fardii godhe duuba. Fardii biroo hunda nabii keenya khalafa jiru malaayikaan itti fidee, Jibriil itti fidee, akkasitti fardiin hundi nabi dhufte sallallahu alaihi wasallam. Salaata immoo guyyaa Rabbiin gama samiidhaa waamicha isaa godhe san, nabi alayhi salaatu wassalaam salaata guyyaa san Rabbiin dirqama irra godhe. Kana waa'ee isaa fuulduratti qaceelloo bareechinee ilaalla yoo Rabbi fedhe, inshaa Allah. Salaata shanan kana fardii fudhatee nabi alayhi salaatu wassalaam galagad deebi'e. Salaata 50 jechuun bar yeroo 50 jechuudha. Yeroo 50 halkanii fi guyyaa keeti. Yeroo shaniimi, yeroo 50 jechuudha. Waan kana fudhateen nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ajaja Rabbiin itti kenne kana qeebalee gama galaa gad deebi'e. Samii torbaffaa bira dabree, nabi Ibraahim bira dabree, samii jahaffaa yoggaa dhufe nabi Muusaa jira. Nabi Muusaan alayhi salaam hoggaa inni bira dhufee isaa gala deemu arge, "Bima amaraka rabbuka?" jeeni. Namni ree Rabbii bira dhufe harka qullaa akka hin gallee beeka. Nabi Muusaan alayhi salaam waa ajaja wahii fuudhu malee akka qullaan galle ni beeka duuba. "Maaliin gala deemtaa? Rabbiin kee maaliin si ajajee?" jennaan, "Salaata 50 na ajaje, saniin gala deema" jeen. Maal jedhe nabi Muusaan alayhi salaam? "Inna ummataka laa tutiiqu dhaalik. Ummanni kee, yaa Muhammad, salaata 50 waan danda'u. Rabbitti ol deebi'i, salaata kana asirraa hir'isuu" jeen. Hulaan fuulduraa ta ol deebi'an ni ir'attiidhaa tana irra dammayse nabi Muusaan nabi keenya alayhi salaatu wassalaam. Hulaan cufaadhaami ol deebitee bakkiree amma bakka murtii waan jirtu, yoo asii gad dabarte malee, yoo asirraa ol deebite wanni fooyya'u ni jira, firraa fooyyeessii jedhanii. Ol deebi'e nabi sallallahu alayhi wasallam. Jidduu nabi Muusatii fi gama Rabbii ol deebi'uu jidduutti yeroo sagali dhihaatu deebi'e nabi sallallahu alayhi wasallam. Akka yeroo riwaayaan adda addaa jira bakka kana, irra sahiihni riwaayaa sanii hogguu sagal deebi'e. Shan shaniin irraa buusaa turan duuba. Shan shaniin irraa buusan, shan shaniin. Hoggaa Muusaa deebi, Muusaan oluma deebi jaan. "Laqad jarrabtu banii Israa'iila, an ummata si dura muuxannoo qaba, Israa'iliin jarrabe, waan kanarra xiqqatti. Ummanni kee waan danda'u, oluma deebi" jaan. Yeroo tana deebi'ee salaata shanan boodaa hoggaa hafee nabiin sallallahu alaihi wasallam shan fudhadhu jedhanii, shanit deebi'ee, shanii kanaan gad deebi'ellee takka ol deebi jee Muusaan. Ammallee takka ol deebi, ummanni kee danda'u, takka ol deebi jeen. Jennaan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, "Raajactu rabbi hatta istahyaytu, hedduu rabbi deddeebi'e, qaanfadhe Muusaa" jedhe. Numan qeebala kanaa dhiisite. Wayta nabi alayhi salaatu wassalaam nabi Muusaa bira gad dabre lallabaa godhame rabbi bira. "Amdaytu fariidatii wa khaffaftu an cibaadii, laa yubaddalu alqawlu ladayya. Dirqama kiyya dabarse, gabrootan kiyyatti irrallee salphise, irraa xiqqeeyse, irraa haffalleeyse. As booda immoo laa yubaddalu alqawlu ladayya, jecha kiyya jijjiiramu as booda" jedhe. Silaa wada nabi Muusaa bira dabrin san takka ol deebi'e suma jijjiira. Waan raanuma bu'aa beeku. Qissaa kanatti himnaan gabareen way silaa takka ol deebi'eetuma asrumaa fi subii san nurraa irraa buusee jedhe. Wallee taa'umaaf deeman sa dhugaatii wanni kan silaa nabiin takka ol deebi'eetu subumaa fi asrii san irraa nurraa buusee jedhe. Gabareen asriis ni mirqaan tokko san dalagan lafaa kaati. Ta biyya teenya san ta'uun ooltu akkana jette sun illee. Subiin silaa gaa dhiisi, namatti nama Rabbi rahmata godhee malee nama hundatu numa ulfaata. Salaata shantamman kana hoggaa shanit deebise maal jedhe lallabni? "Hiya khamsuun wa hiya khamsuuna" jedhamte. Isiin lakkooysan shani, dirqamni si kenname salaata shanan halkanii fi guyyaa keessa. Sawaabni immoo kattiin galmeeffamu kama 50 sanii jenna. 50ni sawaabatti ni irrannee beeku. Lakkooysa hujitti ir'ate malee sawaabatti sawaabuma salaata 50 sanii galmeeffamu jira duuba. Salaata shan hoggaa halkanii guyyaa keessa salaate, halkanii guyyaa keessa salaata 50tu sii bare, fardii 50, sawaaba fardii 50tu sii galmaawa Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala. Akkasiin nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam salaata shantamman kana fuudhee achumaan gara Beetel Maqdis gad deebi'ee buraaquma saasaniin gama Makkaa dhufe duuba. Amma salaata kana afaanin fide, subuma barii tanaa Jibriil dhufee akkatti salaatan qaraayise duuba. Summa sallaa fasallaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Subis yeroo isaa eegee salaateni. Zuhuris yeroo isaa eegee salaateni. Asris yeroo isaa eegee salaata shanan akkasuma fixeet alwaqtu haadhaa hunoo yeroon tanaa qeebali Muhammad jee gala kute jedhee. Akkanuma itti kennameemi hujitti hanga dhufee akkaataa salaatallee Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam Jibriili hidhatee Jibriil ammoo subiis asuma salaata shan asuma fixee subirraa ilaa ishaa'itti salaata shanan salaachisee akkasiin salaanni lafa gad bu'ee Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam Makka galee Makka bulee duuba halkanuma kanaa beeki amma deebiinsi halkaniinsi kun deebiinsi kun halkanuma kana. Sammuu warra gaafa san jiruuti hedduu ulfaataa ture. Ummanni kun hogga gama Makkaa Beeytal Maqdis deeman baatii takka deeman. Naggada duraanuu achi naggadanii beeku Filisxiin Shaam naggadanii Arabni ni numa beeka. Beeytal Maqdis tokkotu akka mana isaa beekanii beekan. Baatii takka achi deemaniit baatii takka as deeman. Baatiin takka dhaqa baatiin takka gala ture duuba. Qaceelloo beekan karaa beekan ganda beekan. Nabi aleyhi salaatu wassalaam guyyaa kana keessa ga amma Makka bulee Oduu arge tana odeeyse ilma namati duuba. Namni ajaa'iba jee amma. Amma Qureeshiin gaa lafumaa kaate kuunis ni gammade ar'a Muhammad goolii seene je'anii kunoo gaa dubbii ajaa'ibaa fide je'anii ar'a irraa arkanne je'anii kuunis namni hattaa amanelleen ka iimaanni isaa amma dura cimaa hin tahin ta dhiiroo Beeytal Maqdis nuti beeynu kun baatii takka achi deemna baatii takka as deemna kan amna baatii takka amnaa baatii lamaati miila namatti achirraa samis ba'ee namni halkanuma tokko Makka deebi'ee Makka buluun kun ulfaataa ta'e. Namuma amane kana garii isaatiif fatanaa ta'e dhiiroo ajaa'ibaati ajaa'ibummaan nu qabate akkana ta'e kun silaa jarri numa dideewu duuba kuffaarri Qureeshiidhaa sun numa kijibsanii Abbaa Bakrii ori'an hogga jecha kana dhagayan Abii Bakritti ori'an kunoo dhagaye kunoo Muhammad waan jiru. Qabadhu yoo dandeesse nuu nama kana kunoo baasa fide amma lafa baatii lamaa eda deemee isaan bar ta samiitu waa dhibuttuu hin jirtuu bar tanuma beeytal maqdis tanaa dhibuu jiraa amna tana deemee deebi'ee ja'a mee hadama kana gorfadhu laali dubbii tana maal sif fakkaata jennaan isumaa jee jee jedha Abii Bakri isumaatu jee jecha kana Edan Beeytal Maqdis dhaqee samis achiin bahee galee tana nabumaatu je'e jennaan ee isaa je'e jedhan ani hin dhugo'oomsa je'e. Ka kanarra fagootu oduutu samirraa na dhufa je'eetin dhugo'oomse tan akkamittin dhugo'oomsuu dhabaa je'e duuba. Alladhiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna assalaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Al-iimaan bilghaybi jedhaniini beek. Waan ulfaataa tokko ka ati yeroo saniif sammulleen sin dhaqqabin yoo'au qalbii teetilleen xumaaninaa itti hin godhin itti amanuu jechuudha duuba. Waan gheybiiti, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabii keenya Muhammadiif dalage, Abii Bakri guyyaa kanarraayi ulfina san arkate jedhan. Saahibni jabaan guyyaa jabaadha beekamaa jedhan duuba. Yeroo ati akka malee mudatte nama sitti aane si wajji dhaabbatee rakkoo san si wajji dabarse rakkoon sun dhuftu malee saahiba jabaa beekuu hin dandahan jedhaniini.